ishee hangafa hamma deessutti Yoosef ishee hin beeku. Amantaaf cuuphaan kan gargar ba'anii miti. Jalqabaa immoo isa kakuu haaraa jennee isa waamna Iyesuus Kiristoos. Huccuu warqeedhaan haguuggame uffattee mirga isaatiin ni dhaabbatti. Kanaaf Musee waaqa Faroon jechuun waaqa kan uume jechuudha. Ijoolleen waaqaa fuuldura waaqaa ni dhaabbatanii seexannis gidduu isaanii ni dhaabate jedhee barreesse. Eenyuun ilaalle laata? Gidduu keenyatti waaqa keenya ilaalle laata? Moo loomii darbaa oole? Isin jedhe kan hin beekne gidduu keessan jedhe dhaabatee jira. Birillee daadhiidhaaf dhaqna uffataaf akka miiccan akkuma kana isaaf isin qopheessuudhaafanii bishaaniin isin ceeqaa. Hafuura qulqulluu waaqa tokkoo ameen. ኦ ንጉሰ ኩሉ ዓለም አስርቅ ለነ ብርሃነ አእምሮ አማናዊ ወአብር ላዕሌነ ጸዳለ ልቡና አምላካዊ ያ ሞቲ ኬኝ ያ ኡማ ኬኝ ኢየሱስ ክርስቶስ ቤኩምሰ ኬ ሰጋሪ ኑፍ ኢብሲ አርጁማ ሳቲን የሮ ከነ ኑፍ ከኔ ጀቸ ከነ ሰገሌ ከነ አከ ዳገኙ ከነ ወየም ዋቅነ አቦሊ ኬኛ ኡማን ኬኝ ኢየሱስ ክርስቶስ መቃነሳ የሮ ሁንዱማ ከንገለቶሚ ከነ ቢፈሜ ኑፈተው Araarsummaa isheetiin kan wajjin jirtu kan wajjin jiraate haati gooftaa haati keenya dubroo maaramiin maqaan ishee yeroo hundumaa kan kabajame kan eebbifame nuuf haa ta'u. Wareegamoonni qulqulloonni akka kenna Waaqayyoo isaaniif kennetti maqaan isaanii yeroo hundumaa kan eebbifame nuuf haa ta'u. Maatiiwwan Waaqayyoo sagalee kana dhageessan hundumti keessanuu maqaa Waaqayyootiin akkam turtan akkam yoo nageessan. Galata Waaqa jennee akka isa galateeffannuuf kan wayyame Waaqni abboolii keenya uumaan keenya Yesuus Kiristoos maqaan isaa yeroo hundumaa kan kabajame kan eebbifame nuuf haa ta'u. Araarsummaa isheetiin kan wajjin jirtu kan wajjin jiraatte haati gooftaa haati keenya dubroo maaramiin maqaan ishee yeroo hundumaa kan kabajame kan eebbifame nuuf haa ta'u. Wareegamoonni qulqulloonni akka kenna Waaqayyoo isaaniif kennetti maqaan isaanii kan eebbifame nuuf haa ta'u. Baga ayyaana cuuphaatiin isiniin ga'e. Egaa akka eeyyama Waaqaatti guyyaa kana ayyaana cuuphaa ni kabajnaa sagalee waaqaa dubbii jalqabuuf ija banachuudhaaf yeroo muraasaaf waliin baranna. Mata dureen barnoota keenyaa wabamaa'ee kaleekkamu halloo iqawwim za'ita amir wamu antimu jecha jedhu ta'a. Kan gidduu keessan dhaabate kan hin beekne isin kan hin hubanne gidduu keessan dhaabatee jira. Wangeela Yohaannis boqonnaa 1:26 irratti argama. Yidalloo ለዚያነበብ ቅድመ ይዝክር ስሞ ለበዓለ መጽሐፍ ያንብብ ወይ መሃር akka jedhe beekaan mana kiristaanaa qulqulluun Yohaannis Afoorq namni tokko waa hunda dursee abbaa barreesse haa beeku haa hubatu jedha. Abbaa Giyoorgis inni gaasichaas fiqri yaageebiranii kaman ዜና ሆም ለቅዱሳን jedha. Waa'ee qulqulloota akkan dubbadhu jaalalli na dirqisiisa akka jedhe jechicha kana kan nuuf barreesse qulqulluu Yohaannis abbaa wangeelaati. Taa'ologos abuu qalamsiis fiqra gizii quxragas jedhamaa kan waamame. Manni kiristaanaa maqaalee hedduudhaan kan isa waamtu abbaa wangeelaa abbaa ergaaf abbaa mul'ataa kan ta'e qulqulluu Yohaannis qadaamihu qaal wu'utu qaal ab እግዚአብሔር wu'utu እግዚአብሔር jechuudhaan jalqaba qaaliitu ture qaaliin sunis waaqa ture qaaliin sunis dhufee nama ta'e qaal sigaa kona waadara laayleena qaaliin sunis nama ta'e foon uffate jechuudhaan kan nutti hime qulqulluun Yohaannis wangeela Yohaannis boqonnaa 1:26 irratti waa'ee Yohaannis waa'ee barreessu yegguu barreessu kana nuun jedhee jira. Wangeelonni har'a dubbifaman wangeela Luqaas boqonnaa 3 fi wangeela Maatiyos boqonnaa 3 dha. Achirratti Yesuus Kiristoos dhufee akka harka Yohaannisitti cuuphame ni ibsa. Garuu wangeelli kun akkas jedha. Yohaannis cuuphuu isaatiin dursee bishaaniin waan cuuphaa tureef isaanii dhufanii gaafatan. Akkas jedhe Yohaannis. Yohaannisis akkas jedhee deebiseef akkas jedheen. Ani bishaaniin isin cuuphaa garuu isin kan hin beekne gidduu keessan dhaabatee jira jedheen. Isin kan hin beekne gidduu keessan dhaabatee jira jedhee yaada kana itti hime jechuudha. Mata dureen barnoota keenyaa kana ta'a. Isin kan hin beekne gidduu keessan dhaabatee jira jecha jedhu fudhannee sagalee waaqaa jecha waaqaa waliin baranna. Dhugaa dubbachuudhaaf beektonni mana kiristaanaa wangeelota sadan synoptic gospel jedhuun wangeelota wal fakkaatoo jedhuun inni kun wangeela addaati. Wangeelota biraatirraa adda kan ta'ee fi adda kan ta'edha. Dhugaa dubbachuudhaaf qulqulluun Yohaannis
beekan mana kiristaanaa tokko akkas jedhan isaan kuuwwan fooniin gaafa fakkeeffaman inni hafuuraan fakkeeffamaadha. Sababni isaa haadha keenya qulqullittii dubroo maaramii kunoo ilmi kee kunoo harmeen kee jedhee kan fudhate waan ta'eef. Kanaaf wangeelli qulqulluu Yohaannis irratti wanti barraa'e jedha qulqulluun Yohaannis Afoorqa. Semiikolan qubeen tokkoyyuu akkasumaan kan bira darbamtuu miti jedha. Kanaaf wangeelli Yohaannis yaada kana maaf nuuf barreesse wanta jedhu fudhannee yaadota muraasa ni kaafna. Akkas jedhe Yohaannis gaafa cuuphu waa'ee cuuphaa Yohaannis namoonni gaafiitti ta'e maaf cuuphaa jedhaniin akkas jedha hiikkoon mana kiristaana keenyaa birillee daadhiidhaaf dhaqna uffataaf akka miiccan akkuma kana isaaf isin qopheessuudhaafanii bishaaniin isin cuuphaa jedheen. Isin kan hin hubanne isin kan hin beekne garuu eessa dhaabbateera? Isin gidduu dhaabbatee jira. Kan hin beekne isin gidduu dhaabbatee jira jechoota jedhan kana muraasa isaanii ni kaafna. Egaa Egziyaayimiroo jedhama gooftaan beekumsa hundaa kan caalu kan beekumsa hunda caalu akka ta'e abbootiin keenya irra deddeebuudhaan nutti himu. Gooftaan keenya fayyisaan keenya beekumsa burqaa beekumsaa akka ta'e irra deddeebuudhaan nutti himamee jira. Aayimara jechi jedhu kuni hiikoo garaagaraatiin hiikamuu ni danda'a. Inni tokko hiikoo beekumsaati. Isin isa beekne hin hubanne jechuudha. Beekumsa isa naawulee jennuun yookaan isa beekumsa jedhamee waamamu kana aayimiroo gaafa jennu hubachuu barumsarraa kan argamu kan hojiidhaan ifa ba'u jechuudha. Xibabu aayimiroo jedhamee kaa'ameera. Ogummaaf beekumsa jedha kidaaniin keenya. Kanaaf beekumsa aayimara gaafa beekuudhaan kan wal qabatu beekumsaan kan wal qabatudha. Kanaaf kanaan alammoo diggaa irratti aayimiroo zataagee birakka lamhiroo jedhamee kaa'amee jira. Hojiidhaan kan hiikamu kan hojiitti ifa ba'u kanaan ibsamuu ni danda'a jechuudha. Gooftaan burqaa beekumsaati inni hundee beekumsaati inni humti mataansaa beekumsadha. Kanaaf aayimiroo wazeenaawii xibab jedhamee waamamee jira dhugaa dubbachuudhaaf. Na beekumsi isa kanadha. Inni biraa beekuu kan jedhu immoo wal qunnamuudhaan wal qabatee hiikamee ni argina. Iyyaayimaraa Yoosef amma waladat walda zabakuraa ilma ishee hangafa hamma deessutti Yoosef ishee hin beekne kan jedhu namoonni qabatanii Saamu'eel Hilqaanaa Hannaa akka beeke akkuma kana Addaam Hewaaniin akka beeke seetiin akka argatan akka kanaan namoonni wal qunnamtii godhanii hiikanii durboo maaramii isheen waliin argine jecha jedhuun gaafa hiikamu ni argina. Kun garuu durboo maaramiin iyyaayimaraa gaafa jedhu isheen beekne isheen hubanne jechuudha malee qunnamtii saalaatiin ishee beeke jechuudhaaf kan hiikamu miti jechuudha. Kanaaf aayimiroo yookaan beekumsa kan jedhamu beekumsaan ni hiikama kan biraa karaa wal qunnamtii saalaa jedhamee hiikamuu ni danda'a. Kanaaf jechichi ammaaf dubbatame garuu isin kan hin beekne gaafa jedhu isin kan hin hubanne jechuudha. Hubanni beekumsi baay'ee barbaachisaadha. Mana kiristaanaa keessatti karaaleen beekumsi ittiin argamu karaalee 6 jedhu abbootiin. Inni tokkoffaan beekumsa ifa ba'u kan akka qulqulluu Yaareed ittiin argatan kan akka abbaan keenya Hiriyaaqos ittiin argatan kan akka abbaa Giyoorgis inni gaasichaa ittiin argatan beekumsa kan akka qulqulluu Yaareed argatan kun ifa ba'uu jedhama waaqarraa kan argamudha. Inni biraa beekumsa uumamarraa argamudha. Uumama gaafadhu sitti himuu jedhu kitaabni qulqulluun. Kanaaf uumamarraa beekumsa argamudha. Inni biraa beekumsa darbii darboodhaan dhufu barsiisotarraa kan dhufu jechuudha. Kiristoos duuka buutootarraa duuka butoonni abboota duuka butootaaf abboonni duuka butoonni beektotaaf beektonni beektotaaf jecha kan amma gahee jechuudha. Kanaan ala beekumsa muuxannoo kan jedhamu immoo jira. Inni kun hojii fi rakkoorraa kan argamudha jechuudha. Namni gidiraa gadadoorraa kan argatu beekumsarraa kan argatudha. Kanaan ala immoo beekumsi hunda wal godhanii yookaan tokkoomee beekumsa ittiin hubatamu. Axxaamroo marradaa tuuqat kan jedhamudha. Inni kun sammuu qaranii qopheessanii kan argamudha. Kanaan ala immoo barumsaan kan argamu. Ilmi namaa sammuu isaa qopheessee barachuudhaan kan argamu. Guyyaa guyyaa gaafachuudhaan kan argamu. Inni kun beekumsa jedhama. Isin isan beekne jechuun inni gidduu isaanii dhaabbatee osoo jiru isan beekne isan hubanne jechuudha. Kiristoosiin hin hubanne. Har'as Iyesuus Kiristoosiin namoonni baay'een hubachuu dadhabaniiru. Dhugaa dubbachuudhaaf
cuuphaan ni kabajama. Yesuus Kiristoos cuuphamuu isaa namoonni haala garagaraatiin amanan ni beeku. Kana ni amanan. Cuuphamee jira jedhanii ni amanu. Garuu akkamiin beeku laata? Akkamiin isa hubatan laata? Har'as ilma Yoosef jedhuu laata? Har'as ilma Maaramiiti isan beeknu namoota jedhan gidduu jirra laata? Nuti Kiristoosiin har'a akkamiin beekne laata? Kiristoos raajicha sana beekne moo kan jedhamu san akkas jedhanii kan jedhan sana akkasiin beekna moo araarsaadha kan jedhanii beekna moo dhuguma waaqadha jennee amanna laata? Maaliif har'a cuuphaa isaa kabajaa jirra waan ta'eef Kiristoos cuuphameera nuuf jedhee xalayaa garbummaa keenya diiguudhaaf dhuguma nu cuuphamee jira waan ta'eef jechuudha. Harka qulqulluu Yohaannisitti cuuphamee jira waan ta'eef kanaaf isin hin beekne jedha. Gidduu keessan dhaabatee jira garuu isin hin beekne. Eessa jira yoo jettan isin gidduu jira jedha. Giddu galeessa keessan jira. Inni giddu galeessa keessanii garuu isin isan beekne jedha. Giddu galeessa jechi jedhu yeroo baay'ee haalan taaneen gaafa hiikamu ni argina. Jechi giddu galeessa jedhu keessattuu qulqulluun Phaawulos ergaa isaa Xiimotewos irratti jechi dubbate haala qixa sirriitiin ni hiikamu hiikamaas hin jiru. Namoonni qixa sirriitiin akkasitti hubataan jiran. Giddu galeessa kan jedhamu guddaaf xiqqaa gidduu kan jiru, kan duubaaf dura gidduu jiru, kan gaafa kabajaan ifa ba'u kun gidduu jedhamee ibsamee jira. Fakkeenyaaf akkas jedha kitaaba Makbib boqonnaa 10 lakkoofsa 2 irratti akkas jedha. Namni lapheen nama haxxee yookaan nama ogummaa qabu lapheensaa gara mirgaatiin jedha. Gara maaliitiin? Gara mirgaatiin. Kan dadhabaa immoo kara bitaatiin. Kanaaf namni dadhabaan, namni sanafiin, namni lugni lapheensaa gara bitaatiin kan kun immoo kara mirgaatiin jechuudha. Lakkoo akkasii miti. Kanaaf hojii gara mirgaa nama dhaabu hojjetu jechuudhaan ibse malee kan bitaaf mirga ta'e jechuu isaatii miti jechuudha. Kanaaf Yesuus Kiristoos akkas jedheen Yohaannis isin kan isan beekne inni gidduu keessan jira, giddu galeessadha jedhee dubbate. Namoonni baay'een Yesuus Kiristoos giddu galeessadha. Giddu galeessa kakuu haaraati jedhanii gaafa dubbatanidha. Dhugaadha giddu galeessa kakuu haaraati. Garuu maal jechuudha? Yesuus Kiristoos giddu galeessa kakuu haaraati gaafa jennee dubbannu Yesuus Kiristoosiif gaafa dubbatamu keessattuu Ibroota boqonnaa 12 lakkoofsa 24 irratti yaadne jiru giddu galeessa kakuu haaraa gara ta'e gara Yesuus Kiristoos inumaa dhiiga Abeel kan caalu gara dhiiga isa facaafamu gara kanaatti qaqqabdaniirtanii geessaniirtanii jedhee dubbata. Yesuus Kiristoosiif gaafa dubbatamu giddu galeessa kakuu haaraa jedhamee kaa'amee jira. Yohaannisis inni isin hin beekne gidduu keessan jira jedhee dubbateera. Giddu galeessa jechuun maal jechuudha? Jecha jedhu beekuun barbaachisaadha. Tokkoffaa giddu galeessadha Kiristoos. Giddu galeessadha. Maal jechuudha? Amlaak wasab jechuudha. Namas waaqas kan ta'e isadha jechuudha. Kana wangeela Yohaannis boqonnaa 20 lakkoofsa 22 irratti Kiristoos gaafa ka'ee booddee erga ka'ee booddee Maariyaam iddoo awwaalchatti iddoo bakka awwaalame sanaatti ni argiteen sana booddee akkas jedheen gara Phexros garas deemii gara Phexrosii fi gara dubartoota kootii dhaqii ittimi ka'ee jira jedhiitii ittimi jedheen gaafa itti dhiyaattu itilkifinni jedheen nan tuqin jedheen sana booddee isheen deemtee barattoota isaatti himtee barattoonni isaa mana cufatanii sodaadhaan kan ka'e cufatanii taa'anii turan. Yeroo kana Yesuus Kiristoos mana seene. Yeroo kan ni rifatan qulqulluun Toomaas ni rifate baay'ee yeroo kan akkas jedheen Toomaas kootu na tuqee na qaqqabii na ilaalii jedheen yeroo kana dhaqee Toomaas cinaacha isaa tuqe yeroo cinaacha isaa tuqu akkas jedhe Toomaas harka isaa gube gaafa isa gubu akkas jedhe egzi'eeya wa amlaakee jedhe gooftaa koo waaqa koo jedhee dubbate. Gooftaa koo akka namummaa isaatti waaqa koo akka waaqummaa isaatti dubbate jechuudha. Kanaaf namas waaqas kan ta'e kan biraan jiru Yesuus Kiristoos giddu galeessa kakuu haaraati jechuun waaqas namas kan ta'e isa jechuudha. Inumaa gooftaan tokko ni jiraati waaqni tokko ni jiraati jedhee dubbata qulqulluu Phaawulos ergaa Xiimotewos irratti immoo gooftaan tokko ni jira jechuun isaa jedha qulqulluun Yohaannis Afeworqi gaafa hiiku kana maal jedha? Gooftaan tokko ni jira jechuun isaa waaqa harkeerraa xaa'ootirraa gaafa gargar isa baasu waaqni tokko ni jira jedhee jedha. Innis namaa fi waaqa gidduu kan jiru Yesuus Kiristoos jedhee ni dubbata. Kanaaf Yesuus Kiristoos
giddu galeessa gaafa jennu waaqas namas kan ta'e jechuudha. Inni lammaffaan bara irratti hundaa'eeti. Iyyasuus Kiristoos giddu galeessaa jedhama. Maali irratti hundaa'e? Bara isaa irratti hundaa'e. Kana wangeela Maatewos boqonnaa 26 lakkoofsa 28 irratti akkas jedha. Waa'ee namoota hedduu, waa'ee cubbuu namoota hedduu yookaan dhiifama cubbuu namoota hedduutiif kan dhangala'u dhiigni koo kakuu haaraa isa kanadha. Dhiigni koo eessa? Kakuu haaraa. Kanaaf Iyyasuus Kiristoos raawwataa kakuu duraa jalqabaa kakuu haaraati. Kakuu haaraa jennee kan lakkoofne, kan lakkaafnu, kan lakkaa'aa jirru sababa Iyyasuus Kiristoosiini. Kanaaf Iyyasuus Kiristoos raawwataa kakuu duraa, kakuu isa jalqabaa immoo isa kakuu haaraa jennee isa waamna Iyyasuus Kiristoosiin. Kanaaf the center of gospel jedhuun hundee wangeelaa jedhama. Giddu galeessa wangeelaa jedhamee waamama Iyyasuus Kiristoos. Iyyasuus Kiristoos dhagaa rogaa jedhamees ni waamama. Dhagaa rogaa jechuun rogni kun kan ittiin xumuramu, rogni itti aanu immoo kan ittiin jalqabamu jechuudha. Iyyasuus Kiristoos isa kanadha. Sirnaaf, iccitiidhaaf, fayyinaaf hundeen isa kan kakuu haaraadhaaf hundeen isadha waan ta'eef. Kanaaf baraaf jalqabaa kakuu haaraa, raawwataa kakuu duraa isa waan ta'eef giddu galeessaa inni isa waamna jechuudha. Iyyasuus Kiristoos inni biraa iddoo fannootti giddu galeessa jedhamee waamameera. Iddoo fannootti. Kanaaf mkamata la'aalku midri sib kulloo habee jedha. Yeroo lafallaa ol jedheetti hundumaa gara kootitti nan harkisaa jedhee dubbateera. Lammaffaa Qorontos boqonnaa 5:17-18 irrattis akka dubbatame akkuma kanadha jechuudha. Iyyasuus Kiristoos iddoo fannootti namoota shiftoota lama gidduutti fannifamuudhaan lafarraa ol samiirraa gad ta'ee gidduu sanatti fannifamuudhaan giddu galeessa ta'ee jira. Kanaaf Iyyasuus Kiristoos giddu galeessadha jennee kan dubbannuuf kanaaf jechuudha. Kan biraa Iyyasuus Kiristoos giddu galeessadha jechuun murteessaadha, daanyaadha jechaa jirra. Kana Ibroota boqonnaa 9 kitaaba Iyyoob boqonnaa 9 lakkoofsa 33 irratti maaloo harka isaa nu lamaan gidduu kan kaa'u daanyaan osoo argame jedheen ni dubbata. Kana kan murteessu gidduu keenyatti wal dhabbiin akka nu uumamneef akka tokko hin taane kan nu godhu kan gargar nu baasu jira waan ta'eef osoo harka isaa gidduu keenya kan kaa'u osoo argame jedhee giddu galeessa murteessaa akka ta'e kaa'ameera. Wangeela Maatewos boqonnaa 25 lakkoofsa 35 irrattis 33 irrattis yaan dubbatame kanuma. Iyyasuus Kiristoos ni dhufa. Dhufaatii isaa namni shakku tokko iyyuu hin jiru. Gaafa qiyaamaa, gaafa booddee dhufu, gaafa firdii Kiristoos ni dhufa. እግዚአብሔር ጋደ ይመጽው አምላክን ያርመም ጀደ ዳዊት ክርስቶስ ዋቀዮ ዴቤኒ ዱፋ ፉንዱረ ሳቲስ አብድ ኒ ቦባ ጀደ ያከዱበት ክርስቶስ ዴቤ ዱፉን ይሳ ኖሉ ኒ ዱፋ ጋፈ ዱፉ ገሩ ማሊፍ ዱፋ ጋፈ ደሙሞ አካበደ ወንጌል ማቴዎስ ሆሎተ ከረምርገሳቲን ራኦተ ቢታሳቲን ዳቡ ዳፍ ዱፋ እነሰታይ ግዱ ገለሰታይ ሙርቴሱ ዳፍ ዱፋ ይቹ ከና ከነጀቹኒ ዱጉማኒ mirga bitani jira jechuudha yoo jedhame kuni gaafii biraa gaafata hiikoo biraas barbaada. Dhugaa dubbachuudhaaf garuu gidduu dhaabatee akka murtoo kennu Kiristoos wangeela Maatewos irratti nutti himamee jira jechuudha. Kanaaf giddu galeessa jedhamee kaa'ame. Inni biraa hojiin tajaajilummaa isaa yookaan hojiin araarsummaa isaa yookaan የማስታረቅ አገልግሎት inni jedhamu giddu galeessa isa jechisiisee jira. Namas ta'ee waaqas ta'ee kan darbe isa waan ta'eef jechuudha. Kanaaf qulqulluun Yaareedis akkas jedha. وسقلوا مثله كليتا فياتا إسا وجين شفتوتا لما نفرني سنية أهدا لفي وهدا لفي وما إكالومو إيسوس نازراوي توكو غرس الران توكو مو غمن الران قداني إيسوس كريستوس إنجدو غليسا قداني لغمان إسا فني سنيجرو جرمي كامي جرچود كنافي ونجيلي ماركوس بوكنا كدشل لكوس ديدمي تربتيس أكجر ወንበዶት ዮካን ሽፍቶት ዮካን ነሞተ ሽፍቶት ታ ለማን ግዱት ኢየሱስ ክርስቶስ tokko bitaadhaan tokko mirgaan godhanii isa fayyisan fannisanii gidduutti isa fannisanii jira jedhee kaa'ee jechuudha. Egaa namoonni amma kun giddu galeessaa jechuun araarsaa jechuudha. Namoota jedhaniif lammaffaa Qorontos boqonnaa 5:18 irraa kaafnee dubbisuun baay'ee barbaachisaadha. Iyesuus Kiristoos karaa dura akkanatti beeknee osoo ta'ee jiruyyuu kana booddee akkasitti isan beeknu. Wangeel akkasitti isan beeknu araarsaa miti kadhataa miti kana booddee kan firdii kennuudha. Yeroo tokko kadhatee jira yeroo hundaaf kan ta'u jechuudha. Kana raawwatee darbe. Immoo araarsaan tokkoof qofa yoo jenne Kiristoosiif qofa yoo jenne ergamoonni hoo araarsitoota yookaan giddu galeessota jedhamanii waamamanii jiru hoo akkam goon Galaatiyaa boqonnaa 3:19 irratti akkas jedha.
Giddu galeessa tokkoof qofa miti. Waaqni garuu tokkodha. Giddu galeessi tokkoof qofa miti. Waaqni garuu meeqadha? Tokkodha. Qulqulluun Phaawulos Galaatiyaa irratti. Kanaaf Waaqni tokko giddu galeessa hedduu ergatee dhugumaan giddu galeessa jechuun araarsummaadha erga jennee hubanne namoonni akkasitti hubataa jiru jechuudha. Kanaaf ergamoonni Waaqaa nu araarsu jechuudha. Kana ni fudhattu miti. Kanaafis hin fudhattan. Kanas hin fudhattan. Garuu yaadichi Iyyasuus Kiristoos giddu galeessaadha gaafa jedhamee dubbatamu kana hamma ammaatti kaafneef sanaaf akka ta'e hubachuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Iyyasuus Kiristoos giddu galeessa ture, gidduu isaanii ture. Garuu hubachuu hin dandeenye. Nunis har'a gidduu keenya kan jiran kan booddee firdiidhaaf nu gargaaran namoota hedduu arguu hin dandeenye, ilaaluu hin dandeenye. Har'a ilaallee laata? Eenyuun ilaalaa oolle laata? Gaafa har'a cuuphaa oolle waan ta'eef. Eenyuun ilaallee laata? Gidduu keenyatti Waaqa keenya ilaallee laata? Moo loomii darbaa oolle? Moo akkam ilaata? Mee haa ilaallu. Cuuphaan maaliif oolaa jira dhugumaan? Cuuphaa akkamiin oolchaa jirra? Inni akkas jedhe Yohaannis. Isin jedhe kan hin beekne gidduu keessan jedhe dhaabatee jira. Gidduu keessan. Gidduu keenya har'a baay'een ooleera. Argineera laata? Namoota rakkatan ilaallee laata? Moo maal ilaalaa oolle? Inumaa uffanni cuuphaadhaaf hin oolle haa ciccitu hamma jedhamutti namni bareedee oola. Kan bareedee qofa laallaa oolee laata? Nama uffata hin qabne, nama uffata jijjiirachuu hin dandeenye, nama nyaata hin arganne isa sana ilaallee laata? Yoo hin ilaalin ni gaafatamna. Yohaannis kan jedhe kanadha. Isin kan hin beekne gidduu keessan maal ta'ee jira? Dhaabatee jira. Kan biraa immoo jecha dhaabatee jira jechuu tanadha. Jechi kuni haala garaagaraatiin ni hiikama. Dhaabachuu jechuu jedhu ifa ba'uu mul'achuu jedhamee ni hiikama. Fakkeenyaaf kuni Waaqaaf, ergamootaaf, namootaaf hiikamee ni argina. Fakkeenyaaf Waaqaaf seera keessa deebii boqonnaa 31 lakkoofsa 16 irratti akkas jedhamee dubbatameera. Waaqayyo fuuldura dunkaana irratti duumessa gidduu mul'ate erga jedhee booddee duumessi sunis jedha fuuldura dunkaanaatti ni dhaabate jedha. Ni dhaabate jechuun ifa ba'e mul'ate jechuudha. Haala kanaan ibsameera. Kuni Waaqaaf gaafa ta'udha. Ergamootaaf seera lakkoofsaa boqonnaa 22 lakkoofsa 22 irratti ergamaan Waaqaa fuuldura ba'ee akka dhaabate ni hima. Seera keessa deebii seera lakkoofsaa boqonnaa 22 lakkoofsa 22 irratti kuni barreeffameera. Kanaan ala qulqulluun Yohaannis Afoorqa isa geessisa Ruufaa'el irratti akkas jedhamee barreeffameera. وفطر እግዚአብሔር መላእክተ ዘሲሳዮሙ ሰብሖቱ ወወድሶቱ ወስትየሆሙ ፍቅረ መለኮቱ ወእሉ ኬ አልቦሙ ተባዕት ወአንስት Waaqayyo ergamoota kanaaf uume isa akka galateeffataniif isa galateeffatanii akka jiraataniif wawwaddisootu wasiteehu fiqra malakoota dhugumaan isaaniif nyaanni isaanii galatoodha dhugaatiin isaanii jaalala waaqummaa isaati isaan saala dhiiraaf durbaa hin qabanii garuu asitti maal jedheera seera lakkoofsaa irratti boqonnaa 22 irratti dhaabate jedhamee barreeffame. Dhaabachuun isaa maal ta'uudha? Mul'achuu akka ta'e. Iyyaasuu boqonnaa 5 lakkoofsa 13 irrattis kan argamu kanadha. Namaafis kun ibsamee jira. Fakkeenyaaf Faarsaa Daawit boqonnaa Faarsaa Daawit Faarsaa 1 lakkoofsa 5 irratti akkas jedhame. Qulqulloonni jedha tokkummaa cubbamtootaa gidduutti hin dhaabatan jedhamee hin dhaabatan jechuun achi keessatti mul'atan ifan baan jechuudha. Kanaaf dhaabate jechuun mul'ate jechuu jedhamee ni hiikama. Kanaan ala inni hiikoon inni lammaffaan dhaabate gaafa jennu araarsi jechuun ni ta'a. Fakkeenyaaf Faarsaa 45 lakkoofsa 9 irratti wati qawwim nigist bayamaanika baalbaasa warqu sootoo jedha. Mootittiin mirga mootichaa ni dhaabatti. Huccuu warqeedhaan haguugame uffattee mirga isaatiin ni dhaabbatti jedhee ni ka'a. Kana jechuun ni dhaabbatti jechuun ishee ni kadhatti jechuudha. Durboo maaramiidhaaf ganamaa galgal ni kadhatti jechuudhaaf miti. Durboo maaramii isii fi miti qulqulloota kaaniifuu kadhannaan al tokko godhan
waadaan al tokko isaaniif galame barabaraaf kan jiraatu akka ta'e ibsuudhaaf. Daani'el boqonnaa 12 lakkoofsa tokko irrattis kuni barreeffamee ni argina. Kanaan ala kitaaba Iyyoob boqonnaa 1 lakkoofsa 6 irrattis kanuma argina. Guyyoota hedduu keessaa gaafa tokko ijoolleen waaqaa fuuldura waaqaa dhaabbatanii seexannis gidduu isaanii ni dhaabate jedhee barreesseera. Dhaabate. Qulqulluu Gabreeliin ana wuutu Gabriel zaqoon qidma እግዚአብሔር jedhee ani kan araarsu akka ta'e Zakkaariyaas itti gaafa dhageenyeera. Ani fuuldura waaqaa kan dhaabadhu jechuun isaa kan kadhadhu jechuu isaa akka ta'e barreeffamee jira. Iyyoob irrattis kan barreeffame kanumadha. Ijoolleen waaqaa fuuldura waaqaa ni dhaabbatanii seexannis gidduu isaanii ni dhaabate jedhee barreeffameera. Ijoollee waaqaa jedhamanii kan waamaman ergamootadha. Kanaaf isaan fuuldura waaqaa dhaabatanii jechuun kadhatanii jedhu bakka bu'ee ni argina jechuudha. Ilma namaatiif dhaabachuun ilma namaatiif kadhachuu ta'e akkamitti hiikama? Kuni seera ba'uu boqonnaa 18 lakkoofsa 2 irratti barreeffamee jira. Faarsaa Daawit faarsaa 106 lakkoofsa 23 irratti akkasuma 106 lakkoofsa 23 irratti kuni gadi fageenyaan barreeffamee jira. Maaliif? Akka uummata Israa'el Waaqayyoon barreessine Museen osoo fuuldura isaa dhaabbachuu baate jechuun fuuldura waaqaa dhaabbatee Museen dhugumaan isa dhoorka jechuu osoo hin ta'in fuuldura isaa dhaabatee osoo isa kadhachuu baate osoo isaaf uummata sanaaf wawwaachuu baate kadhachuu fi baate jechuudha. Kanaaf dhaabate jechuun hiikoon inni lammaffaa dhaabachuu kan jedhu kanaan hiikamuu ni danda'a. Inni biraa inni sadaffaan dhaabate jechuun himate jechuudhaan bakka bu'uu ni danda'a. Fakkeenyaaf inni abukaatoo dhaabbatee jira yoo jenne nama bakka isaa bu'ee nama mormuuf dhaabee jira jechuudha. Kanaan ala Zakkaariyaas boqonnaa 3 lakkoofsa 1 irratti akkasuma Iyyoob boqonnaa 2 lakkoofsa 1 irratti seexanni ijoollee waaqayyoo fuuldura waaqaa dhaabbatanii seexannis gidduu isaanii ni dhaabbate. Seexanni fuuldura waaqaa maaf dhaabbate yoo jedhame nu himachuudhaaf nu dhuguma waaqa wajjin waliin nu buusuudhaaf. Kanaan ala immoo ilmi namaa jaalalli inni waaqaaf qabu akka bade dhuguma waaqayyo kana koo isaan kana goone kan akkana godhaan jiran jedhee dubbachuudhaaf kanaaf nu himachuudhaaf dhaabbate jedhamee hiikama jechuudha. Kanaaf himachuu ni ta'a. Kanaan ala murtoo kennuu yookaan murteessuu jedhames ni hiikama jechuudha. Fakkeenyaaf እግዚአብሔር ቆመ ውስተ ማኅበረ አማልክት jedha. Waaqayyo gidduu waaqota dhaabbate maal jechuudha? Amalikti zabatsaggaa kan jedhaman yookaan waaqummaa kennaa kan kennameef fakkeenyaaf Museen waaqa godhee Faroon irratti si muudee jira jedhanii jira. Kanaaf Museen waaqa Faroon jechuun waaqa kan uume jechuu miti. Waaqummaa maaliitu jira jechuudha? Waaqummaa dhugumaan kennaatu jira waan ta'eef qulqulloota gidduu dhaabate jechuudha. Kanaan ala immoo haala biraatiinis hiikamuu ni danda'a. Waaqayyo achi gidduu dhaabate jechuun murteessuudhaaf, murtoo raawwachuudhaaf, murtoo kennuudhaaf Waaqayyo dhaabate jechuudha. Kanaaf Isaayyaas boqonnaa 3 lakkoofsa 13 irrattis Waaqayyo firdiidhaaf dhaabbate jedha. Uummannis uummata irrattis murteessuudhaaf dhaabatee jira jechuudhaan kaa'ee jira. Kanaaf dhaabate kan jedhu kan kakuu haaraa keessatti fakkeenyaaf Isxifaanos Waaqayyo ilmi Yesuus Kiristoos mirga abbaasaa dhaabatee argee jira. Maal jechuudha? Murtoo kennuudhaaf ka'ee akka jiru argee jira jechuudha. Murtoo kennuudhaaf. Kanaaf Waaqayyo cubbamtoota irratti ni faradaa, qulqullootaaf ni faradaa jechuudha. Haala kanaan ni ibsa. Egaa dhaabbatee jedha. Kan isin hin beekne gidduu keessan dhaabbatee jira. Kan isin hin beekne gidduu keessanitti maal godhee jira? Dhaabbateera. Nuti kan hin beekneen dhugumaan yeroo sanatti namoonni cuuphamuudhaaf garas dhufan kan isan beekne, kan isan hubanne inni dhaabatee jira. Maal godhuudhaaf? Murteessuudhaaf. Dhaabateera, mul'atee jira, dhalatee jira. Inumaa akkas jedhee hafuur Waaqayyo abbaan samiirraa zintuutu waldee za'afaqqir ilmi koo inni jaaladhu isadha. Wasmi wolottuu isadha gahaa jedheera. Inni ani inni dhalee inni jaaladhu inni ilmi koo isadha
jedhee hamma dubbatutti namoonni isa hubachuu hin dandeenye. Iyyasuus Kiristoos ilma abbaa akka ta'e hubachuu hin dandeenye, beekuu hin dandeenye. Dhaabbatee jira garuu ifa ba'ee mul'atee jira garuu namni isa beeke hin jiru. Har'as namni isa beeku, namni isa beekuudhaaf deemu hin jiru. Dhugaa dubbachuudhaaf waa'ee cuuphaa namni baay'een bahee baga ayyaana cuuphaatiin siin ga'e waliin jechuu danda'a. Isa dhaabbate sana garuu hubachuu hin dandeenye. Dhaabbateera, ifa ba'eera, mul'ateera. Inni biraa murtoodhaaf dhufeera, dhaabbateera. Waaqayyo har'as ni dhaabbata murtoodhaaf ni dhaabbata. Dhaabbachuun isaan oolu waan ta'eef. Kanaaf akka walii galaatti qulqulluun Yohaannis akkas jedhee waame namootattis kana hime isin kan isa hin beekne gidduu keessan dhaabatee jira. Maaliin isa hin beekne laata? Tokkoffaa beekumsaan isa hin beekne. Jechuun Iyyasuus Kiristoos eenyu akka ta'e hin beekneen. Har'as gaafa harka qulqulluu Yohaannisitti gaafa cuuphamu Yohaannis cinqamaa sila namoota biraa maqaa keetiin nan cuuphaa si eenyu jedhee akkam jedhee haa cuuphu gaafa jedheen walduula burukkaa isaatee biraan tasaalanna jechaa na cuuphedheen ilma ati dhiifama nuuf godhi jechaa na cuuphi jedheeni jira. Inni waaqa lafaaf samii uume suni Iyyasuus Kiristoos suni gara Yohaannis gara Yordaanos dhufe. Yordaanos baay'inni riyatu goyyatu Yordaanos ni gabaa direewu laal Daawit. Yordaanos sodaattee hamma duubatti deebitutti kan geesse dhugumaan kan isa sodaatte inni Iyyasuus Kiristoos gara Yohaannis dhufee cuuphameera. Beekumsaan isa hin beekne Iyyasuus Kiristoos. Inni lammaffaa hojiidhaan isa hin beekne Kiristoosiin har'as isa hin beekne. Isin kan isin hin beekne inni sun gidduu keessan dhaabatee jira jedha. Har'a inni waa'ee cuuphaa isaa gaafa dubbannu isa hin beekne nun maaliin hojiidhaan kasoomina isaatiin isa hin beekne nun. Akkas jedha Gorgoriyoos inni guddichi in the desert of Christian isa jedhu keessatti kitaaba isaa sana keessatti akkas jedha. Nama cuuphameef wantoonni sadan kunniin isa barbaachisu jedha. Tokkoffaan amantiin dhugaa laphee isaatiin tokkoffaa. Lammaffaan dhugaa dubbachuun afaan isaatirraa. Sadaffaan hammaan dhuguun qaama isaatiif isa barbaachisaa jechuudhaan dubbata. Kana godhaarraa nu har'a cuuphaa kabajneerra kabajaa jirra. Warroonni jennu laphee keenya guutuudhaan isa amannaa waaqayyoon ni amannaa dhugumaan immoo shakkiidhaan kan galateeffamee laata amantiin keenya akkamiidha? Amantiin nu Kiristoosiif qabnu maal fakkaata? Yoo kana ta'e dhibaadha waan ta'eef afaan keenyaan maal dubbachaa jirra? Arrabni keenya maal hojjetaa jira har'a? Isaaf amanamaa jirraa, isa beekaa jirraa, isa nu gidduu jiru kanarratti maal dubbachaa jirra laata? Inni biraa alkooliidha. Ammamiin dhugaa jirra? Dhugimee jedha malaa. Dhugi. Ma ayyaanaam dhugi jedha. Hosee boqonnaa 9 lakkoofsa irratti ayyaana waggaa akkamiin kabajju jedha. Dhugumaan maal godhaa kabajna laata? Guyyaa ayyaana waggaa maal hojjettu nuun jedha kitaabni. Maal jennee deebiifnaaf ree? Dhugumaan beekaan mana kiristaanaa tokko akkas jedhu. Cuuphaan tokkittiin tokko kan jirtu mana kiristaanaa ishee tokkitti qofatti. Kanaaf cuuphaa tokko gooftaa tokko amantaa tokko jennaadha. Akka kanaan kabajnaa dhugumaan akka kanaan kabajnaa. Dhugaa dubbachuudhaaf akkas jedha. Namni hin amanne osoo cuuphee maal fayyadaa hin jedha. Ballaan ballaa'ee maree gara boorlaatti galuu maree maal faayidaa qaba jedhamee akka dubbata. Kanaaf akkaataa beekumsa keenyaan hojii keenyaan Kiristoosiin ifa baasu qulqulluun Baasiliyoos the Holy Spirit kitaaba jedhu irratti akkas jedha. Amantaaf cuuphaan kan gargar ba'anii miti jedha. Isaan tokkodha. Erga jedhee booddee akkas jedha. Isaan maqaa tokkoon raawwatamudha. Maqaa Abbaa Ilmaa Hafuura Qulqulluu sadan waaqa tokkootiin. Amantaanis kanuma sadan waaqa tokko jedhanii amanuudha. Kan cuuphaanis kanumaan raawwatama. Kanaan goolabama. Qulqulluun Yohaannis akkas jedha. Cubbuun dura ture kan nuuf raawwatamu kan nuuf dhiqamu cuuphaadhaanidha. Kanaaf gara cuuphaa gaafa dhufnu gaafa deebinus akka deebinu waaqni nu gargaaru jechuudhaan dubbata. Kanaaf garanatti gaafa dhufnu haala kanaan Xarxulas beekaan jedhamu akkas jedha. Without baptism salvation is attainable by none jedha. Cuuphamuu malee fayyini gonkumayyuu hin jiraatu. Kanaaf nuni gaafa cuuphamnu guyyaa 48tti cuuphamneerra har'a immoo cuuphaan cuuphamne kan eebbaa kan guyyaa sana itti yaadannu isa Kiristoos isaan gidduu dhaabatee isaan isa nu banne nummoo dhalatee dhufee nuuf jedhamee fannifamee kan dhufe Kiristoosii sana kan itti yaadannu. Dhugumaan Yohaannis
isin gidduu jiru sana isin beekne osoo hin ta'in nu beekne immoo dhaaltuu mootummaa isaa faarfattuu maqaa isaa akka taanu Waaqayyo abbaan keenya hunda keenyaa nu haa gargaaru. Kan isin gidduu jiru isin hin beekne akka jedhe dhugumaan nunis kan nu gidduu jiran xixiqqoo kan ta'an yookaan waan uffatan waan nyaatan kan hin qabne kan hidhaman kan dhukkubsataman isaan kana gaafanne dhugumaan Kiristoosiin ilaalle dhaaltuu mootummaa isaa faarfattuu maqaa isaa akka taanu Waaqayyo abbaan keenya hunda keenyaa nu haa gargaaru. Amananii turan ganan seenanii turan ba'an walitti qabanii turan bittinnaan jedhu Waaqayyo hunda keenyaa nu haa eegu. Jaalala mana kiristaanaaf qabnu kabaja abbootii keenyaaf qabnu laalee dhaaltuu mootummaa isaa faarfattuu maqaa isaa akka taanu Waaqayyo abbaan keenya nu haa gargaaru. Galanni Waaqayyoof, galanni durboo Maaramiif, galanni fannoo Kiristoosiif haa ta'u nu haa turu. Yordaanoos